laaffifne gadiriisa akkan irraanfanne isin iddoo madda osoon achiin kunne sheergoodha wanna gaame kutti maranne isaan oollee bulle isaa murtee ibanne tana dhabne qubne gaafas lafa kaane namayyuu ol taane hubaddaa jamaa gahee onnu gabe sheer walii godha bulayyoon keenya nama nurra dabalee dan waase akkuma eegalleen namni addaan baasee inshaallah irra deebina sheer godhaatii wal biraan ga'ame sheer godha walaykum salaam waraahmatullaahi wabarakaatu seenaa wal afeera inshaallah. deebi'ee alhamdulillah deebi'ee wal afeera mi wanna kun waan barbaachisaadha inshaallah irraa haasofna. Rabbiin dubbii qalbii irraa haatee qalbii nama seentu nuuf haa godhu inshaallah. Dhufne abdii jimma inshaallah dhufne. Waaleykum salaam waraahmatullaahi wabarakaatu misiraa kadiirra bulayyoon keenya hundumaan keessanu waaleykum salaam. Dhiiga nu boochise mukaa hoyoo tokkummaa nu dorge gargar nu gabaase diilakki suuqanya maatu balleese nurraa haasunee. Abshir egale. Bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi wahda assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'di ikhwani alkiram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Irra deebi'uun anis bagaa nagaa rabbiin na deebise alhamdulillah isinilleen bagaa nagaa na deebitaniin isiniin jaa bulayyoon kiyya. Inshaallah mee waan eegallee hararree foddaan jala muramtee irra deebina. Dubartiin takka akkanuma lafaa kaatee nama hunda ziyaaruu hin qabdu. Dhiirtilleen sanuma dubartii taaniitaan ta'a garte hunda akkanuma ziyaaruu hin qabdu. Biyya haa jiraattu, biyyaan ala haa jiraattu, bakka feete haa jiraattu, nama wajji haa jiraattu, kophaa haa jiraattu, namni keenya akkanuma kee lafaa wal ziyaaruun, dhiiraa fi dubartiin akkanuma kee harka wal fuudhuun, akkanumatti akka loonii wal rirrigachaadhaa deemuun waan hin taane bulayyoon kiyya kun. Wanni kanaa hundi waan islaamarraa hin tolle dhiiraa fi dubartii islaamarraa illee jechuudha. Eenyuun ziyaaruu qaba? Maaliif nama kana ziyaara? Laata khayriin harkachuudhaaf nama ziyaara moo moosharriidhaan oomishachuudhaaf nama ziyaara waan juus beekuudha qabna? Yoo khayriif ziyaarra taate nama silaa shari'aan ziyaaruudhaaf karaa nuugoota ziyaaruu qabna? Yoo sharrii oomishachuudhaaf deemne immoo kun waan nama gammachiisuu miti jechuudha. Kanaaf inshaallahu ta'ala waa hundaahu. Ulamaan islaamaa waan takka dalaguun duratti maaliin dalaga waan jiru beekuutu namarraa barbaachisaa jenna. Namni tokko kanuma lafaa ka'ee waan takka dalaguudhaan dura laata maaliin dalaguudhaaf deema waan jiru if gaafachuutu akkaan barbaachisaadha jaan jechuudha. Inshaallah afwan. Kanaaf obbolayyoon kiyya inshaallahu ta'ala an taa'ee oggaan asirroo yoon dhaabbadde irraa osoo hin dhufa kanaaf hin ol ka'ee dhiifama naa godhaan isin jaa inshaallah. Kanaaf obbolayyoon kiyya. Namni keenya wanni hubachuu qabnu nuti dalagaan islaamaa hundumaa namni islaamaa waan nuti dalaynu xiqqoo haa taatu guddoo haa taatu dhokattu haa taatu mul'attu haa taatu waan nuti dalaynu hundi waan rabbii jaallachiisu ta'uu qabdi. Waan rabbii keenya dallansiisu immoo nama wajji haa jiraannu kophaa haa jiraannu rakkoo keessaa jiraannu balloo keessaa jiraannu irraa fagaachuutu nurraa barbaachisa. Osoo rakkoo illee waan sanii kan nuti dirqitu taatee irraa qabuutu nurraa barbaachisa hanga dandeenyetti jechuudha. Kanaaf sheexaanaaf harkoota seennee bakkantaane hunda kufnee bakkantaane mul'achuun islaamaatii miti. Kanaaf obbolayyoon kiyya dubartoonni keenya keessaa akkaan warreen dhiira hunda harka fuudhaa deemtan rabbii keenya sodaatanii waan kanarraa qusachuutu isinirraa barbaachisa. Akkuma reefu isin himee ture harka nama fuudhuun ziyaaraan nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam waan kana zinaa irraa takka janiin lakkaawan akkas janiitti lakkaawan
namni dubartii takka ta'e isaaf alaala hin taane harka fuudhee dhiiraas haa taatu dubartiis haa ta'u ta'e dhiira isaaf alaala hin taane harka fuudhee akka nama harka saniin ibidda fuudheetti waan jiru takkaatu jira. Kanaaf waan kana irraa baqachuutu nurraa barbaachisa. Namni dubartiin ziyaaruu dandeessu abbaa isiidha, abbaa mana isiidha, obboleessa isiidha, ilmaan isiidha, akkasumatti abbaa ijaarsa isiidha. Kana akaakoo isiifaa, adeera isiifaa, isuma isiifaa ziyaaruu ni dandeessi. Kan kanaa achi ilma adeeraa ziyaaruu hin dandeessu, ilma isumaallee ziyaaruu hin dandeessu, ilma haboollee ziyaaruu hin dandeessu, ilma adaadaallee ziyaaruu hin dandeessu. Jarri kun afranuu qaadhimaa siiti. Jarri kun afranuu qaadhimoota siiti ziyaaruu hin dandeessu tokkollee isaaniitu. Nama harma tokko wajjin luyyi danfaatu irra si firummaa qaba. Nama harma tokko wajjin ootan santuu irra firummaa si qaba. Ilma adeera keetiirra, ilma adaadaa keetii, ilma abooteetii, ilma isuma keetiirra. Kanaaf ilmi isuma keetii si fuudhuu danda'a, ilmi aboolleen si fuudhuu danda'a, ilmi adeeraallee si fuudhuu danda'a. Akkasumatti ilmi adaadaallee sanuma akka biyya teenyaatti wanni beekamu ilma adeeraatii fi ilmi isuma qaadhimaa ta'uu kana namni hundinuu ni beeka. Nama fuudhuu isaanii namni hundinuu ni beeka. Walakin ilma habootu nama fuudha waan jiru. Ilma adeeraa nama fuudha waan jiru kana hedduu nu keessatti hin beekamne. Kanaaf hedduun keenya ilma adeera keenyaa ni ziyaarra, imalallee amna hojii baana, hajjiillee hojii goona. Waan akkasii jiraame hin ta'u balayyeen kiyyoonni kana. Wanni kana hin ta'u. Qaadhimaa keetii wajjin karaa dheeraa deemuun nama si fuudhuun isaaf alaaliitii wajjin amna dheertuu deemuun isaaf duratti fuula keessaa qattee firraa sitiriif irraa fuutee taa'uun wanni kana kanaa hundinuu haazaa mimmaalaa ijus. Kuwaan hin taane irraahi ifee guutuun barbaachisa balayyeen kiyya. Jaalalti rabbi jecha wal jaalannu, jaalalti firummaa teenyaaf wal jaalannu akkuma jirtu jiraatte jaalalti rabbi dallansiisu jaalala teenya keessa laaqamu inuma hin qabdu. Jaalalti rabbi dallansiiftu tarabbii keenya nu muufachiiftu jaalala nuti olii qabnu keessa seente jaalala nuti silaa isaanii wal jaalannu tana tasilaa yoo sababaa isaatiin wal jaalanne irra sababa arkannu tana kara dallansuutti nu duraa jijjiiruu hin qabdu. Jaalalti teenya daangaa qabaachuu qabdi tanaafin isin hin jaa. Daangaa qabaachuu qabdi. Wanni takka yoo sanaa baate nama miite. Dawaanuu hangatti fudhatan qaba. Qiyaasa siima warraa himaa dawaa kana tokko tokko wal liqimsi yookaan lama lamaan liqimsi siin jaan guyyaa kana guutuu walitti dhaabdee yoo itti nyaachaa oolte dhukkubaanna jiraa fayyuun barbaadette bakka takkatti ni duutaa oolu jechuudha. Dhukkuba sitti haa dawaan san. Kanaaf jaalaltillee yoo daangaadhaa baate dhukkuba namatti oolutu sodaatama. Hedduu nama keenyaa wanni zinaa dhaggeessu harka wal fuudhuu fi dhiiraa dubartiin wal lagachuu dhabanii wal bira taa'uu walirra gangalachuu kana. Ilmi namaa hundinuu fedhi qaba. Sheeyxaanillee waan kana keessatti isaaniif gargaarsanis tumsa. Kanaaf waan sababaa ta'ee gara waan kanaa nama geessu hundarraa fagaachuutu namarraa barbaachisa obboleeyyan kiyya. Akkuma harreef isiniin jee jaarsa obboleettii teetiifaa ziyaaruun haraame. Jaarsa obboleettii teetii obboleettii jeef jalaa qabattee ziyaaruun haraame. Gaafa obboleettiin ta'e rabbi ittiin godhanii duutee okaahuu jiruudhaan walii kanii addaan bahan si fuudhuudhoo danda'a. Hanguma jaartiin obboleettiin ta'e isa jala jirtu ati isarratti. Fuudhu si fuudhuun haraam taate malee obboleettii teetiif inni adda baanaan guyyaa isaan adda baan si fuudhuu danda'a. Ati lafa jiraannaan guyyaa obboleettii ta'e asiin hiikee baasee ati asiin si fuudhee si naqachuu danda'a. Kanaaf nama kana ziyaaruun qabdu irraa fagaachuu qabda. Jaarsa obboleessa keetiilleen sanuma. Jaarsi obboleessi jaarsa keetiilleen sanuma. Obboleessi jaarsa keetiitis sanuma. Obboleessi jaarsa keetii ziyaaruu hin qabdu. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam dumaashiirra yoo ol seenne mee wanni hundilii keessatti kamiin laalama jedhanii gaafatan. Gaafannaan nabiin keenya qunnamtiin isaa yookaan isarratti ol seenuun akka nama du'arra seeneeti jan akka nama du'arra seeneeti. Halaaqni wanni tun qabdu akka halaaqa nama musiibaan du'aatti buuteeti jan nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Kanaaf irraa fagaachuu nama barbaachisa. Amma jaarsa obboleessaallee namni hamtuutti hin beeku ni ziyaara ni dhungata waa hunda wajjin nyaata wajjin dhuga wal biratti illee huccuu jijjiirrata akka fedhe wal biratti haa jechuudha. Kun akka wanni kanaa kun hundinuu shari'aa teenya keessatti haraame balayyan kiyya. Shari'aan teenya ogaa kan haraam haraam gootu wal jibbaa jechuudhaa miti. Namni akkaataatti wal jaalatu qaba akkaataatti wal jibbu qaba. Dumaashii keenya jaalatta si jaalata. Jaartii obboleessaa ta'uu keetiif ilmaan isaanii horuu fi jirtaa si jaalata. Atiilleen obboleessa jaarsa keetii ta'uu isaatiif ni jaalatta. Adeera ijoollee teetiiti waan ta'eef. Haa ta'uu malee jaalalti nuti walii qabnu tun jaalala silaa gartee kana dallansuu jijjiiramtu kumaarreef isiniin jeessan ta'uu hin qabdu obboleeyyan kiyya. Jaalalti teenya akkuma jirtu jiraatte. Waan daangaa rabbiiti ala nu dabarsu irraa fi qabuutu nurraa barbaachisa. Waan shari'aa kana keessaa nu baasu irraa fi qabuutu nurraa barbaachisa. Kanaaf dumaashii fiillee irraa fagaachuutu barbaachisaadha. Jaarsa obboleettiillee akkasumatti irraa fagaachuutu barbaachisaadha. Akkasumatti wabna ammihaa, wabna haalihaa, awwa ahdi jiraanihaa, haazaalaa ijus. Ollaa keetillee nama kana ollaa tokko wajjin dhalanne. Tiqqeenyaan biyyee wajji daa'inee wajji taphannee wajjiree tiisinee loon wajji tiisinee wajjiin guddannee
Tikenya kenya rawa jingudan ni jala luma rabbi to jingudina ta tikenya ta garte jala luma khali karanu gaddu ta samale jala bira hinkabnu tana wal ziarun kenya mal wa balle se jeni wal ziarun len la yujuzu balle yan kiya olluma na kajurutti olluma raga sani gute ra bachu ni gabda olla khenya te olla khiy jala chung gabete olla khiy matam fachung gabete olla khiy tarka khannu harka sani bute gare galchu hinjir wonni kana harka sani gare galchun wonni kana hundinu haza mi mala yujuz wanni kanaan jiru balayyan kiyya irra bagachuu nu barbaachisa akkana haga wallaada akkuma jiru guutan haga wallaadaati jani daanga rabbi hin tarkaanfatan haga wallaa guunna jani bakkantaan hin dhaabbatan akka jenu lamaan islaama sheyxaanni kun sharri inni qaburra ilma namaa kana yoo salaata dhorkuu dadhabe jaalaluma salaata tan itti gallakkise jan jaalala salaata itti gallakkise namichi zaashani salaata zuurii ka salaatu warta sa'a afur faaratti afachuu dadhabe barinnaa jaalala keeysa hanguma gandii azaananu taa'ee eeggachuu dadhabee sa'a afuritti sa'a shanii salaata kee gammachuu innaa jaalala salaataa irraa jechuun salaanni sa'a afurii salaata wajjin aaree zuurii sa'a afurii salaata hin taatu salaanni yeroo qaba yeroo isaatiin eeggattee salaatu qabda ammoo namicha kana jaalalaatu kana godhu jira jibbansaa mi jaalalaatu kana godhu jira afachumaa dadhabee asrii illee osoo hin geenye salaachisa innaa jaalala keessa maal hin azaananii jaa jaalalaa wasanaatti beeka baddo. Dalagaa isaa akkana nama harkaa balleessa jechuun shayitaanni yoo si dhorkuu dadhabe waan takka yoo si jibbisiisuu dadhabe jaalalummaan sanii si gallakkisa akka ati wasanaa baatee daangaa baatu jechuudha. Kanaaf obboleeyyaan kiyya jaalalti teenyaa daangaa qabaachuu qabdi wasanaa nuun bahuu hin qabdu. Ollaa keenyaas akka ollaa jaalachuu qabna ilmaa dheera keenyaa akka ilmaa dheeraatti soddaa keenyaa akka soddaatti nama hunda akka jirutti wal habanyee wal jaalannee waliin jiraachuu danda'uu qabna. Walaakin ammoo hojii jireenyi nuti hojii hin jiraannuu fi jaalalti nuti walii qabnu daangaa rabbii cabsituu ta'uu hin qabdu obboleeyyaan kiyya. Akkana dubartii akkuma jirtutti harka fuudhuun irraa fagaachuutu irra caala dubartii harka fuudhuun irraa fagaachuutu irra caala yoo kan nabi Muhammad itti hidhannu taate nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam sallu alaa nabiyyikum nabiin keenya lammaa baay'aan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Annisaa nabiin keenya gaafa dubartoota addii godhan akka zinaa hin daleeyne akka ilmoo isaanii jirtuun ajjeefne miskinummaa sodaadhaaf akka ammallee rabbitti waata kallee hin gindeessine qaalii ijaarsa isaanii akka godhanii jala bulan waa'ee kana kanarratti hoggaa dubartoota addii nagan dubartoota harka fuudhanii addii hin daleeyne amma kabiirrotti hin daleeyne gargariin biyyatti waan akkana addii isin daleeyne teetuma as kanneen harka cha'u waan akkasii jiraami nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam kannaa fi kabiirrotti teenyarra caalu takka dubartii harka fuudhee hin beeku. Takka dubartii harka fuudhee hin beeku obboleeyyaan kiyya gaafa dubartoota addii godhe yeroo dubartoonni harkatti as laatan ni dide nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam inni laa usaafii hundi isaa dhuguma rabbii san itti hime dhugaa walii himan firummaan hin baddu obboleeyyaan kiyya keessaa warreen biyya namaa jirtan yeroo biyya galtan nama nuzi gaalatanii hedduun keessan waan haraamis seentan osoo beeytanii yoon har'aan tana lafaa keessa yaaduu dide biyya alaa deemnaan nama gartee. Ajaa'ibaa tokko godhee nu boonee nu tuffatee nuti namumattuu nu lakkaa'u harka keenyallee nu furuu qaanfatee nu balfe nuun jaan jettanii waan akkasii takkaa jiraamii waan akkasii takkaa jira zigaal akkasii harka nama furuudhaatti isin naquu zigaal akkasii haraamitti isin naquu firraa haguura qabdan obboleeyyaan kiyya akka nabii keenyaa kanatti dhugaatti himuu danda'uura qabdan nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam inni ilaa usaafii hundi sa'a inni ilaa usaafii hundi sa'a kana deebisaan isaan dubartoota deebisaniif guyyaa addii godhan. Yeroo addii godhan dubartoonni dhufanii harkatti cilaannaan laalaalaa an dubartoota harkan fuudhu janiin nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam an dubartoota harkan fuudhu janiin eenyutu irra laale eenyutti aare rasuulli dubartoota harkan fuudhu naman jaalatu naman fedhu nama akkas hin ta'u akka nuti yennuu saniin jenne nabiin keenya warri inni addii godhanleen akkas hin jenne nabiin keenyalleen akka keenyatti akkasii fi akkas naan jaan jee isaaniif zigaalame haram rabbii ittiin seenne an dubartii hin ziyaaru jeenni irraa qabnaan. Isaan illee ichuma dhaabbatanii sirraa qeeballee janiin jechuudha sirraa qeeballee janiin kana obboleeyyaan kiyya aayishaan akkana itti rabbi sirraa jaalatu maa massat yadu rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam yada imraatiin qattuetti harki nabii rabbii takka harki ergamaa rabbii harka dubartii inuma tuqee hin beekotti duwwaa aayishaan harki ergamaa rabbii takka harka dubartootaa tuqee hin beekotti ayyuu aayishaan rabbi sirraa jaalatu duwwaa. Maa kaana yubaayyuuhunna illaa bilkalaami alayhi salaatu wasalaam yeroo dubartoota addii godhullee haasawaan afaaniin jechaan addii isaan naga malee waan akkanarratti addii naa seena addii waan akkanarratti addii seena addii ichumaa jan isaan illee inni illee asumaa taa'ee jaan afaanumaan malee ittichi deemee waan akkanaa addii hoo ni jirtu inni akkasiif balayyan kiyya ni jirti ammaa dubartoota keenya garii bira yeroo waliin laaqatanii dhiiraa fi dubartii waliin ta'an.
والله وانا كان الدين سيسين هود هود سيمالين فودو هو هو بقى وانا كسي جرامي هند لي دوني كان ابو لي ينكي سيمالين فودو جني ادي ولي سينو مان تنو نجرتو نجرتو اني كان يا ربي ولي نما كو ادي والفودن يا ربي ان كلي ريفنس خي سو ولي دين والفوتن علمي نما خنون دينو نما جالته في نما فرقو فين فودو خوال جالته نسجرو خون اللي نسوتا تجالتو قبوتي يصير يسيت برافودا يصير لي نسو نما جالتو قبدو نما ربي ان خلي يسيداف كتبه سنيرمتي تونكو دربيتي هيري بكنا ما دابو هم بيغن جتشودا خناف سمالين فودو نمال نجيرو اني كنا بلا ينكي عدي باطلات يتون عدي اكنا عدي باطلات سنواو دي رافي دوبرتين اركو اللوني سمالين فودو سمالين ايرمو جاني عدي اركو اللون هنجر تور رافقا چونو رابر باچسا وهذا كثيرا ما يقعو وهذا يقعو كثيرا من بعد النساء في الجنوب والبادية خيساهو هدو دوبرتوتا ورادياتي في بادياله بيو ليس غرغرا خيستي ون خوانا كان بيكم هذا ديرافي دوبرتين اركول فودون ديرافي دوبرتي ولزيارون ديرافي دوبرتي ولريغچون كون ورديهاتي في بادياله غرغرا خيستي وان معروفه وان بيكم هذا ديرافغاچو تو ربر باج سادا ورديها جل دي مونكم نو بلين كين ادا ورديها جل دي مونكم كبنو فيم بخل هزرو من هذا المسافات لا تكون الا للمحارم ونخو يو انا خيتات ملينا وبرا زيارون حرام يا غربين جي اي غنبي محمد صلى الله عليه وسلم ونخو حرام جي الرافقا تشوتو نمر رابر باجسا يو انا خيتات ملي كل ابي والاخ والعم اكا ابا خيتي ادير خي ابو ليس خيفا والزوج وابو الزوج وابن الزوج جار سخي ابا جار سخيتي علم جار سخيتي فا علم جار سخي سيدور فوده هذا برا دي هجرو سن حركه فودو لني دنديسا حركه فودو لني دنديسا مالي جنان عباساتي وجين قالو جرت عباساتي بجارت ذاتي جرت وانت اساف امتاتم همان كبو خنلن اني سفورون حرام يغوانت هف اسارك فوت الله امامتي جرين كان اكا شيكوتين تنيتون اصل لكاونت وهكذا مع النساء اكسم دورتوته هندا هو مو فرودن ديس ديرو ما سرت حرام تملن دورتوته وانت هغوتو ارك فرودن ديس دورتوته هندا ارك فرودن ديس امو دي رافتانان دوبرتي اجنبيات كل هر كفورون حرامي جماني ديرا وان كانو بچو كبن گچلوتين الذي يحل له زواجها نمفورون سيفلالي فودو نمسيفورون سيفلالي يخاون متهرمون سيفلالي هر كفور رافگاچو دوسر ربر باچسان ديرتي نمفورون سيفلالي رافگاچو گبدي دوبرتي لي نمهرمون سيفلالي حلال دي سورا گبدي مري ترياچو هين گبدو نمني فورون سيفلالي خكين يفاد كبني اميها خلق الماديري سيدافا خكل ما دي ريسيفا الرافقاتشو قبدين وزوجي اختها جارسو بليتي سيفا خيسي فرو دندهو الرافقاتشو قبدين خو بليتي سيو خيسي فرو دندهو اتشودا اكسمت الماء يسمافا ولا عم زوجها ادير جارس خيتي اللي زيارون قبدو ولا خال زوجها ايسوما جارس خيتي اللي زيارون قبدو ولا زوج اختها جارسو بليتي اللي سنو مسيمات انجرا كل هذا لا يجوز اي سوما جار سخيتي هاتو وبليس جار سخيتي هاتو اديره جار سخيتي هاتو وانا با جار سخيتي دي في المجار سخيتي انتهن وان انا قمي سار رادو فتوكل لو زيارو ننديسو دچي ربي هند غارا ميسن يفن نور الله لنا تن شري ربي تي اكن كما لا تسافي جيرانها جيران كما لا تسافي جيرانها ولا ابناء امها ولا ابناء اخيها اكز ولا خادمها نمسبره تاوله نما تو كو خسي وجتو خمنا خي خي سي وجتو نما سفير غلي چو ركما فرياته نما سفير غلي سي وجتو وجتا خي تو کوئی چسن لي زيارو هين كبد رفقا چو سر ربر بچ سي چورا انا خي نما تهين نما سفير وجتو خوجي ول سي فيد سين لي زيارو كبدو بر وجتا خي نا اكمل موت ين الله الله كزني مر خي نا خنا اكمل ما خي ين الله الله برجن من گدون تين سن هدو جالتن كبدين سيان خنا اكمل ما خي ين الله الله جن المساني تي متمو المساني تيمتي انت لساني فراوني وسؤال لي بجاي فيه فإنه يجوز للمسلم أن يسافي محارمه من النساء نمني مسلمة دبرتي إسلاما تنگرتي آنا إسا تفولو نسرت حرامي هنده زيارو ندن ديا نما فولو نسرت حرامي هنده زيارو دن ديسا نما فولو نسفلالي هنده زيارو دن ديسو رفقا چو قبدا اکن ابلاي سخي ابلاي تيتي إسان كان خيسا ورين زلا لم يتفورو هندن دي نيتو جرا ورين يرو هنگتو كوف يرو مراساف فورو هندن دي نيتو جرا ورين غرتي زلا لم يفورو هندن دي سو اني ورين اكاد ينگد دي چولي لكويني برا خنية سني ورين چولي ديو دنا لكويني برا خنية سني غري نما يرو هنگتو كوفو دا فورو دن دي سا غري مو زلا لم يتفورو هندن دي سو انتلا اسم تاتوفا تاديرا تاتوفا انتلا تيفا
akkasumatti namarra tokko hojii illee danfaa jirreen kana zilaalame furuu hin dandeessu. Obboleettii jaartii deetii fa'aa furuu dandeessa. Akkasumatti nama hedduu dhagaa namni itti furuu dandeessu yeroo hanga tokko booda. Akkasumatti jaartii namallee cholii furuu hin dandeessu inni furuu dadhabuu keetii wajjin ziyaaruu irraa fagaachuu qabda. Takkasii ilaal. Takkasii furuu dadhabuu keetii wajjin mihaa namaa qabdii furuu sirratti haramtee yoo hiikamte furuu dandeessa. Ammallee kanuma jaarsisii jala jirtu siifa lagaadha isin firummaa walitti hin qabdan. Jaarsisii jalatti illee ziyaaruu hin dandeessu. Eega jaarsisii jalaa baate illee siifa laguma zilaalamittuu fuudhuun moo ni dandeessu. Walakkii yoo jaarsisii si qeequ taate jechuudha. Akkana ammoo jalaa baafachuu hin dandeessu. Itti haasoyte sossobdee miskiinticha uumaa quba hin qabne bilbilaan jina ajjantee jalaa baafachuu wanni kanaan dalayidu. Akka irraa aadaa godhannee wal jalaa waa baafachuu maal maal waan kana jiraame hin ta'u wanni kanaa bilayyan kiyya. La an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadidin khayrun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Akkas jedha nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Tokkoon keessan maqasa hadiidaatiin mataa isaa keessa akkasii wawwaraanamuudhaatu isaaf irra caala jedhan dubartii haraamta halaal isaaf hin taane harka fuudhuurra dhiira haraamta isii falagaa ta'isiidhaaf fuudhuun halaalii ta'anaa isii hin ta'in dubartiin harka fuudhuurra osoo mataa keessan keessa kana sibiilaan cabcab isin godhanii isin diddiranii irra isin caala jedhan. Yaa subhaanallah. Yaa subhaanallah. Namni maqasaan mataa keessa diddiranii du'ame osoo duutee du'aa turre sii caala jechuun obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Nama haraam harka fuudhuurra nama alagaadhaa haalaal siif hin ta'in harka fuutee ziyaaruurra kanaa turre sii caala jan. Kanaafuu rabbiin anaaf isin nu haatiisu dubbiin dubbii jajjabduudha. Dubbiin dubbii jajjabduudha. Wal ziyaaraan tun harka wal fuudhuun tun gar tokkoon karazinaa nama geessu isiitii wajjin balaa akkana kanaa qabdi obboleeyyan kiyya. Harka wal fuudhuun matummaan siitu zinaadha isiniin jennee jirra. Kanaaf anaaf isinis warra waan dhagee fi waan beekuu fi waan arke hundaa'u itti hojjetee itti dalagu rabbi nu haa godhu. Rabbii keenya sodaachuu qabna obboleeyyan kiyya. Guyyaa hojii silaawuu ni hojjenna. Guyyaa boqonnaa qabnus boqonnaa keenya manuma keenya teenyee takka obboleeyyan keenya akka keenyaa ziyaarree isaan bira dabarsuu qabna. Goojjoo barcaadhaa, goojjoo shiishaadhaa, goojjoo balabalaadhaa tana goojjoo xifaatii irraa fagaachuutu nurraa barbaachisa. Goojjoo xifaatii irraa. Fagaachuutu nurraa barbaachisa. Keessaahu shamarran akkaan irraa fagaachuutu isin irraa barbaachisa. Wallaahi dhiirtii hedduun waa'ee kana eegan haasoo eegalee. Samaaliif nu qofa irratti xiyyeeffattee akkuma waan nuti qofti hin badi jirru akkuma waan nuti qofti waan kana dalagu jirru maan irratti xiyyeeffattee uuma keenya qofa hamtuu teenya qofas gubbaa haasoo ooltaan an jenne. Nu hundinuu waa gaarii miti obboleeyyan kiyya. Anarraa achi haasaa hundi keenyaa hubatoodha. Yoo rabbiin nutiise malee. Kanaafin. Hoggaan isin irratti waan kana kana jee isinitti haasa'u hedduu ifiin dha'u jira isin caalaa ifiin dha'u jira hedduu akkaan jechuun kanaafi waan kana haasa'a. Kanaaf inshaallahu ta'aalaa wanni isiniin jiru shamarran keenya akkuma jammaanii dhiiraa jiran itti himachuu jiran kana dhuguma namni badii jiru waa dhiira qofaa miti. Irra caalatti namni badii irra dhiirummaa gargaaru jiru isini. Warreen odeeffannoo adda addaa naaqannoo turan keessaa warruma silaa ifii shiishaa dhugan warreen ifii barcha bacoolta nama ogayyaanii akka ajaa'iba ogeeffatanii oofaniitu waan kana naaf hima. Yeroo nuti guyyaa tokko tokko hojii teenyarraa hafnee boqonnaadhaaf saayibban keenyaa wajjin walitti qabamnee waa dudduunuu waa jajjannu hojii irraa baanee eessa jirtan bakka kanaa jirraa eessa jirtan jechaa dubartiin ifiif gaggaafachaa mana nu dhufti nuti yaamnee ifiif hin barbaannu jenna. Walakin ammoo ta'ee fi kaatee nu dhuftu kabajaadha. Kabajaa isiidhaatiif jecha bakka kanaa jirra yookaan hin jirru inni itti hijibuulleen sosoo. Ibira dabarsuun nutti ulfaatti qeeballeetuma simannee waliin oollaa jenna. Gaabbi namoota maal jettan? Yaa subhaanallah namni beekamu wanta kan gaanfatu waa hundinaaf himan wallee waan areeda hin qabneef hin seeraa namni hedduun hin sodaatu waa hundaa'u natti hima. Habiira areeda qabu tokko silaa hin taadhee namni na.